Ashamaa harka fuune ilmaan Oromoo, nageenyi kiyya kan jaalalaaf kabajaa hunda keessan bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, kanatti aansuudhaan walaloo tokkoon isiniif dhiyeessaa, gurranaaf liqeessaa. Mata duree walaloo kiyyaatis "Keenya kurraa jiidha" jaa. Lammii koo Oromoo, maaliif wal wallaaltee, gama gama baatee walirratti duultee, lafaa wal balleessuuf diina keenya dhiiftee? Yaa Rabbi, maaluma dubbiin nu jabaattee? Yaa Rabbi, maaluma dubbiin nu jabaattee? Abbaa Tsaayyeetiif gaafii koo dhiyeessee, qabsoo Oromoodhaa samaaltu laaffise? Ergamtoota keenyaa walitti deebisee, ofuma isaanii walitti duulchisee, "Nus haara galfannee" jedhee naaf deebise. "Nus haara galfannee" jedhee naaf deebise. Anis itti gaddaa hojii saba kootii, eenyummaan dhalootaa silaa dhiiga kootii, ofirraa jijjiiruun yoom waa danda'amti? "ከብዛት ጥራት ይሻላል" jedhee tuffachaati keessa koo madeesse natti dhaadachaati. Keessa koo madeesse natti dhaadachaati. Anis ofi gaddaa 50,000,000 silaa ta'uu dhiifnee 25 taanee silaa nu wal taanee, silaa hin gabroomnuu bilisummaa baanee jedhee, ilmaan barcumaa eessumaa nu seenee, gadda bara baraaf tanaaf saaxilamne. Gadda bara baraaf tanaaf saaxilamne. Silaa waliif gallee akkuma kanniisaa, bilisummaan dammaa tokkummaa dammeessaa. Yaa ilmaan Oromoo, mee wal jibbuu dhiisaa, sanyii duguugamnee tokkummaa jabeessaa, ofirraa balleessaa sanyiiwwan bineensaa, ofirraa balleessaa sanyiiwwan bineensaa. Maaliif na jibbitaa? Ani sin jaaladhaa. Wallaggaaf Harargee, Arsii fi Shawaadhaa, Baaleedhaa fi Illuu, Jimmaa fi Walloodhaa, Booranaa fi Gujii, Karrayyuuf Raayyaadhaa. Waa gargar hin baanuu, hundi ilmaan haadhaa. Waa gargar hin baanuu, hundi ilmaan haadhaa. Yaa Doktor Mararaa, kanatti hidhamtee ani nama raraa, silaa humna dhabnee lammiin keenya maraa si baasuu hin dandeenyu, rabbumaan nuuf jira. Maalumaaf hidhamtaa abbaa Oromoo maraa? Maalumaaf hidhamta abbaa Oromoo maraa? Baqqalaa Garbaatiif osoo ijji booyuu, imimmaan hin qoorree yoo dhihee bari'uu, Doktor Mararaanii sidhaa keessa bu'uu, mee haa murteeffannuu, yookaan jiraachuu yookaan hundi du'uu. Mee haa murteeffannuu, yookaan jiraachuu yookaan hundi du'uu. Lammii koo Oromoo biyya alaa jirtanii, silaa Oromoodhaaf humaa hin gootanii, akka ilmaan bineensaa hamaaf wal jibbitanii, qabsoo Oromootti maaf karaa cuftanii? Qabsoo Oromootti maaf karaa cuftanii? Ani isiniifin dhaamaa, narraa dhaggeeffadhu. Atis waan dandeessu lammii keef hojjedhu, maqaa namaa tuquu irraa of qusadhu. Yaa warra barattan, lakkii wal jaaladhu, gabrummaa Oromoo seenaarraas qoradhu, "Maaltu nu gabroomsee?" jedhii of gaafadhu. "Maaltu nu gabroomsee?" jedhii of gaafadhu. Galatoomaa, galanni keessan bilisummaa. Ashamaa harka fuune ilmaan Oromoo, nageenyi kiyya.